Hiiboolti akkana jette kunoo dhaggeeffadhaa. Waan rabbiin hin agarre tan namni arku isiin sun maali? Waan rabbiin hin agarre tan namni arku isiin sun maali? Maali hibboo akkanaa du'e hibboo akkanaa dhageenya lakka. Hibboo kanaan agarre? Agartan. Agarre takka. Indilaan garuu gaa waanuma jiraasa waan rabbiin hin agarre hin jiru. Rabbiin waan tana hunda ni arga. Hindilaawu tu waan dhugaati bara. Hindilaawu sinjee. Indilaan waan dhugaati waan rabbiin hin agarre tan namni arkuu jira. Isiin sun maali? Hibboo dhagaa. wanti rabbiin agarre hin jiru. Hindilaawu. Eenyu na deebisa kaasin. wanti rabbiin agartee gortataa dhageenya Nu deebisa. Hin beektani? Biyya si kannina malee. Biyya naa kannitani? Ogguun biyya isinii kanne biyya naa kannitani isiniif hin deebisa. Nuuf deebifte gaangee Haa biyya naa kanna biyya guddoo malee isinirraan qeebalan isinirraan tarakkabu. Biyya xiqqoo ofirra dhugaa wanti tunu hin jirtu. Xiqqoo miti biyya gurguddoo mee dafa naa kanna dafa. Eenyu naa kanna mee? Apa kabar harga? Dafa aga. Adaama. Itoophiyaa keessa Adaama. Haa ta'u Oromooti Adaamallee furadhe. Biyyagaa furadhe. Na biraa ammallee. Ammallee itti naadaa waan biyya yoo itti naadaa ammallee hin fedhan. Biyya xiqqoo tanaa jiru. Si geessi ofirra dhugaa. Maali nuuni. Naa kanni mee tam naa kanni. Tam naa kanni. Isiniif hima tam naa kanni jedhe. Biyya naa kanni haa dura ammallee takka itti naadaa. Takka itti naadaa. yoo san nu deebite san guddoo si fayyadamu Biyya gurguddoo. Haaya. Waan isin wallaaltaniitu isinillee nan rabsan man. Maaltu naan geeri isin arrabsan? Hin arrabsan. Arrabsuun hin jirtu. Waan isin wallaaltaniitu manaaf. Rabbiin manaaba ni arga? Manaaba moo? Rabbiin ni manaaba? Hin manaabu. Rabbiin ni hin ciisu. Rabbiin ni isin ciisu, ni isin rafu, ni isin dhalatu. Ni isin fuudhu jaartillee hin qabu nama ciisuutu nama rafeetu manaaba harkaa jechuudha. Rabbiin keenya waan hin rafneef waan hin dhalleef sanii jecha hin manaabu jechuudha. Waan manaaba waan totta'u guutu si manaabu jiru san garuu rabbiin si arga. Nama manaabu san rabbiin ni arga. Inna Allaha ala al-arshi istawa. Rabbiin arshii gubbarratti ol tahee jira. Ol tahiinsa isaa malee ol tahee jechuudha. Malee rabbiin hin manaabu jechuudha. Isin hin deebine? Deebite waa xiqqoo nu deebite. Isin hin deebine? Deebi. Haa ammallee na gaafatan amma isin na gaafatan. Na gaafatan. Hayyee si gaafatu. Hayyee na gaafadhu. Ameenaa si gaafataa'u. Haa na gaafadhu. Mee kiyattu hibboon tiyyasan. Eegaara si biifeen hanga gaara gamaa biifee. Maal biifan? Akkanootiin biifa waan biifuun biifa. Wayi biifta? Wayin biifa. Eegaara si biifeen hanga gaara gamaa biifa. Hanga gaara sanii waa biifaa deemta. Maali dhiira si? Wayi tunis tana ani beeku tana. Akkamitti? Antana maal biifa deebisaa gaa nuunda gaafate wayi nabichaa gaafate. Jara kana deebisaa niileen. Uno isin guutuun dastuudha maarifaadha bashaatuudha. Isin kana guutu malee deebisaa gaa. Awwaan bibbiifan tana takkaan dhageenye. Fiixeensa harkatti eewwatti. Aizoo naayii hamila kannaaf. biyya kana deebisanii Bar deebiste. Deebifte haa. Fiixeensa jette fiixeensa. Fiixeensa. Ammallee naatu hibboo biraa qaba bareedduu. Haaya nu himime. Hin nyaattu. Hin dhugdu. Haaya. Ijaan qabdu. Ifi immoo nama agarti. Ifi nama agarti. Waan ijaan qabne ta'e ifi nama harkaa isiin sun maal? Maal wadee? Waan ijaan qabne ta'e isiin hin nyaattu. Ijaa isin qabdu garuu isiin immoo ifi suma agarti. Dabara deebisaa isin guutuun. Ni jirti dhiiroo wanti kanaa. Dhageenya kan waan kanaa. Haa. gaadidduudha Gaadiddu. No hin argan. Gaadiddu mi. No kabira. Dabara deebisa. Hayyee. Qilleensi nama harkaatu. Qilleensitu bakka min nama harka. Hin arku haa. Eessaan si arga? Qilleensi nama harku. hayduudhaa qabee Qilleensaa miti.
Anaa isin deebisa. Biyya si waan inni. Haa biyya naa kanna. Biyya naa kanna ammas. Biyya naa yoo biyya naa ni fudhadhaa biyya ammas naa kan dandan abbaan fedhamee keessaa dhaabbatu. Yoon xarafa federaala shir godhee abbaan fedhamee keessaa dhaabbatu. Biyya haa naa kanna ammallee biyya. Adaamaa fudhadheetiin jira. Tootaan furna fettee biyya. Ni fudhatan booda laa fudhatan dafa. Dafa ganamni dafii naa kan mee namni dafaarri dafa. Aya unala. Diredhaa fudhadhu. Diredhaa fudhadhe moo. Galatoome. Galatoome mataa kana sirreeffadhu malee. Galatoome mataa kana sirreeffadhu shaa godhiitii kanaas gammattansee akka shari'a. Sagantaa ganaati irra ni sirreeffa. Lummutii godhe akka shari'aan islaamaa feetutti. Diredhaa naa kan ni ta'e. Fudhadhu diredhaa. Isin tatti taatan ni qabdanii biyya. Naaf gaami. Diredhaa adaamallee reefullee fudhadhe. Waan isin wallaaltaniitu daawwitiidha. Daawwiti nama nagartu? Jagab didiwa. Kabdu nama agarti. Tanuma wallaaltan laalisin. Tanuma wallaaltan. Shawwadamtan daawwitiidha. Haya amma isin nagaafadhaa bakka tafeetan. Isiniifin deebisaa miti isiniifin deebisa tadhee nagaafadha. Eenyu qabamee hibboo? Ni qabda haa itti fufi. Naannooyitee booddeen kabalaadha. Ana hojii irratti hirmaadhaa deebisaa gaa ulalleen banamte. Noo irratti hirmaadhaa deebisaa. Naannawee booddeen kabalaadha. Harree magaalatti ooma. Harree baandeen tokko isin dhooytu shirgettee biijira. Harreedha. Deebis. Gingilchaadha. Hayyaa. Hai, woomati kishoo mana keessa jiru tanaa wallaalaa isaanii kun. Bitillee walumaa wallaalee. Gingilchaanii akka balan akkatti qabu kana godhanii jala kanaan fichaata akka lafa gayyaas. Dhugaa kabalee waa yaasa jette. Kabira. Hayyee. Dhibba akka. Waan rabbiin rabbiin ni qollofee? Rabbiin qollofeeti? Namni banee nyaata. Irraa bana akka wanni sun hin duune. Namni banee nyaata? Rabbiin nama qollofaa fi inni banee tokko nyaata. Lubbuu qabdi moo? Mana galti moo ala galti? Kibaaba jala galti moo? Ala galti? Maal isiin daabboodha? Wanda loizi wallahi dhugumattu loizidha. Loizii gaa rabbiin akkasitti uumaa bareechee tolchee dachuma jalatti magarsiisee firii itti godhee qollofa. Namni immoo san banee nyaataa jechuudha. Loizidha wandaatam ati jiraatu hanga jirtu jiru bareeda dansaa jiraatu wandaatam. Bareeda haa ibboo ibbak. Haye. Allah watun tumpan naman dibdu tani ni biya lawan. Tuan tikko. Tana ni biya ka shuro dada. Aka dibidi. Baka tana ni biya ka. Haya tabira. Hibbo. Hibbaka anti yakijiba taate tarabbi duga taate. Haya. Yo ibidda kan gubat. Yo bishan keessa. Hinjitu. Isin sumali ya Davis hara Davis ijemo ijete na mayo bishan kesa kan injitu ni jiti khabira ni na Davis gadidu apostolo arkate jirti wandata gadidura ogubi yo desentele oso deemu jirti yo desentele isin keesuma demte baat ngubatu yo bishan sentele hinjitu gadidun wanti takara tana bare dumesun bare darao amalle abange edu adadalu edu agulu adadalu hanu deisu ummanti hanu deisu edu akana kabira kanu gafat nagafat damma wal gafat damma kaka hume yibo beretu gadda gafat du man ngefat da debisaga Nagifadhaa isiniifinima. Ibboonti jakkeetu. Haatini teenyeetti ilmoonni aaneetti.
haati ni teenya jetti. Ebi deebis. Ebi naa deebis. Carraa nama biraatiif kanne. Carraa nama biraatiif kanne. Ayyeme isi. Kadeebis. Kaddeessuusi. Haa deebis ati haa. Kaddeessi. Egaa. Egaa oshaarra daa. Dhagaa qooshaan daakan sani. Waa. Harkatti dhagaa qooshaan akkasitti akkana daddaakan sani. Dhagaa sani. Ilmoon gubbarra gad deemti. Haati immoo jaluma teessi. Dhugaa. Daayitee garteen isaati. Isin beekti. Ati daayitee garte. Qooshaa akka akkasitti daakan. Qooshaa jechuun gaa hawaasa keenya ni beektan gaa manni Oromoo keenya waan adii sani. Boqqolloo adii. Boqqolloo sani. Diimtulee nu weerti. Akkana qooshaa ta'u nyaata buddeena fa'aa godhatan san baaran. Hibbakka. Haati maal jettisa? Haati mana oolti. Ilmoon ala oolti. Ilmoon ala oolti. Haati mana oolti ilmoon ala oolti. Way ajaa'iba. Aku wanta na beekan maamee deebiset. Wadda Allah satanumaa wallaalee waan xiqqishoo sammoo. Nama ofiin ni dhugaati. Harkaan nagadee Harkaan fannifatee deeman. Karaa sirra kaatee deeman. Guddoon immoo manuma fa'aa teessi bakka. Mana keessa takkaa gulaa dheeraa keessaa fa'aa itti qollofanii biraa deeman mana keessa oolti jechuun akkasii jechuudha. Haaqa biraa. Hibbakka. Hayyee. Dhageenya tan. Tuni boomiti. Ilmoon akkamitti haadha diiti. Ilmoo haadha diiti sun rabbiinu abaaramtuudhaa kan ni jirti. Mee deebisee. Ayyee kuno kibriita. Kibriita. Amma naa galtee diitee. Hambari ilmoo haadha diitti tokko jettu namumaatu haadha diitaa jeetiin bara astagfirullaa. Namtichaa sun dallanee jira rabbiin isa dallanee jira jechuu saniin baana malee edaa kibriitaa jira. Akkan akkas godhatan hin rifadhee. Apostolo bereeda qonjoono bereeda haalaan haa bira. Hibbakka. Hayyee. Shimbir maal ta'a jala ta'e? Shimbiraa jalaa waca. Awwa sun laga keenya kana shimbirroon hedduun jirti. Laguma kanatti ganamu mee ganama gabbee dhaggeeffadhu sanuma kaa. Saanis hin jee. Ayyee mee ani deebis. Hin deebisne? Haa deebisa. Haa naa deebis. Mana. Shimbirroon akkami jalaa wachi duubaan bee'a waan. Shimbir nama. Nama shimbirroo boote. Allaati nama shimbir odaa guddaa shimbir jalaa wachi jette. Mana jalaa namni wachi. Keessa bula jechuu keeti. Dhugaa. Seedaa dubbiin tun fahamuu feeti laa. Kabiraa. An fixadheetiin jira haa. Bakka. Hayyee. Gojoo lama ooruu keessa jirtu kaa. Ooruu keessatti ijaaran sani. Ooruu keessa ijaartanii. Waan hundumaa jiru wallaalee. Funyaan baasa. Way uraala maqaa baggamaa gamana. Gojoo jetteeni duba gojoo jetteenga. Inni taani taa. Gojollee way dhugaa. Seedaa hibboon dila yaabbaleessa. Amma sagantaa biraatiin hibboo biraatiin walitti deebinutti hordoftoota keenya baay'ee nagayaan nuuf turaa isinin jenna. Bye.